Hamzaan guyyaa boru inshallah manguddummaa yoo Rabbi fedhe maatiin Ashittiitii fi maatiin Hamzaa leencaa fi maal jennaan? Maatiin no, waan tokko jira beektaa? Mootichaatii fi mootitti jennaan isaa naam boruu manguddoon wal geessi. Boruu yoo Rabbi fedhe inshallah guduunfaa jennaan gaa akka aadaa naannoo Harargeetti, akka aadaa naannoo Arsiittis maal jettaniin mariidha. Akkasumas isaa guduunfaa marii boruu qabanii yoo Rabbi fedhe osoo naan kaayiroo jiru inshallah Ashittiin biyya kana ni dhufti jeetiin abdii qaba. Bakkaan jirutti ni kaa hidheetiin chakaalla gartee akka gaarrii gartee dachii tana qabee taa'utti nikaa akkasii cimaa tokko irra darbine. Garuu dheengadda akkasitti dhalataa. Ana taatu Naasir Hamzaatu naa hidhe. Hamzallee isin dhaadatu qaba inshallah. Abshir inshallah. Nikaa goonee waan dhugaa jirtu dhugaa hawaasaa bakkaan geenye inshallah asii deemna jeetiin abdii qaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dilii teessan teenyaas hunda Rabbi nu haa dhiisu. Dhugaa Rabbii hin jiraa miti. Na bakka waa'een isaa kun gaafii natti ta'a. Anaayyuu akka waan jireenyi isaa kun jireenya kiyya ta'e kanatti dhiiroo Rabbii jedha fuuldurri isaa akkam ta'uudhaa deema. No, fuuldurri isaa bareedaa ta'a na fakkaata. Ani hin beeku. Hundaafuu tap tap godhaa isin. Beekama akka fuuldurri isaa bareeda ta'u. Sitti fakkaatu hin bareeda. Fuuldurri nama akkanaa hin bareeda. Nama dubartii jabduu wayii Rabbiin itti qabeetiin. Fuudhuun dubartii jabduu malee hin fuudhu Hamza. Filannoon isaatu hin beeksisa. Anaa nama waan biraarra wal dadhabne seetanii waliinillee nyaanne, waliinillee dhumne, waliinillee deemne, waliinillee galle, waan biraarra waliin dadhabne. Ana immoo tokkoffaa dhiira jarjartu hin jaaladhu. Lammata dhiira ana malee jettu hin jaaladhu. Sadaffaa dhiira jechuudha faarfamuu leellifamuu feetu hin jaaladhu. Homa kanniin irraa sirraa'i jedhee. Ammallee dhiira Walumaa galatti uf dhiira jaalata. uffata baddu hin jaaladhu. Dhiira uffata baddu hin jaaladhu. Amma Hamzaan yoo asii waliin gadi baanu osoo alliginsii wayii waan isa biraan godhadhu ta'e ta haadha faaxee godhateera jedhan. Amma surree isaa yeroo ilaaltan by the way jechuudha. Kunis Deemee dhiyoo tana surree wayii surree guddaa wayii itti bitee dhiyoo tana deemee asiin gadi baanee surree wayii bitee fi surreen bal'oon inni godhate sun sitti bitee surree san dheengaddi tan takaleessa godhateetiin godhatu san argite irraa baqassee liginsii godhe deebisee. Rabbii asitti hafe jedhee. Fuulduratti malee yeroo hundumaa gara duubaa laaluun hafe gonkumaa harkaan qabanneerraa ifa aalamaa gaddeemuun hin jiru yoomuu oolumaa. Addunyaa fi akhiratti Rabbi beekamtii akkasii kan nuyi qabaadda. Namni jaalan hin jiru waan. Wanni isii dhaamu istighfaara qofa qabadhu. Hojiin tee istighfaara haa taatu. Maaliif jennaan guyyaa tokko namtichi tokko Hasan al-Basritti dhufe, yaa imaam jeen, beeltii biyya fixxe, roobni dhabame, uummanni beelaan dhumu jira. Mee Rabbii nu kadhadhu jedhaniin, ati xiqqoo nama hedduu Rabbitti dhiyaatu jennee kajeella. Du'aayin tee ni qabeeyamti, mee du'aayin nu godhi jedhanii imaamtichaan. Istighfaara heddummeessi jeen. Tokko dhufe kan lammataa sheekha jeen. Jaartiin tiyya dahuu dadhabde, waggaa meeqa haakima deene, yaalii goone, ilmoo argachuu dadhabe, du'aayi naa godhi jeen. Istighfaara jabaadhu jeen. Sadaffaa dhufe. Aboo waan daliinus dhabne, miskiinummaan nu fixxe, rakkoon nu fixxe, sheekha du'aayi nu godhi jaanii. Maal jeen beektaa? Istighfaara godhi jeen. Haa afureessaatti akkasumatti haajaa biraatti dhufe. Dhukkuba irraa fayyuu dadhabeeti du'aayi naa godhi jeen. Istighfaara godhi jeen. Waan afuran laal: dhukkuba, rizqii, beela, qabeenya. Waa afuran tana hunda Rabbiin Quraana keessa bakka takkatti jedhe. Faqultu astaghfiru ni gaafateen darsichi tokko ishee bira. Namni gaafii afur si gaafate, ati immoo deebisaa tokko deebistee deebisaa wal fakkaatu jeen. Maaliif ati gaafii isaan si gaafatan adda addaan deebisaa adda addaa kan ooltee fi deebisaa tokko qofa kan isaaf jennaan, bar anaa miti Rabbiitu jee jeen. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaraa. Rabbii keessanirra araarama barbaadaa jedhe Nabi Muhammad Nabi Nuuh alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin isiniif araarama. San qofaa miti araarama isin hin dhiisu. Yursili samaa alaykum midraara. Aboo rooba gartee addaan hin citneen Rabbi isin qananiisaa yaa. Isinummaan istighfaara heddummeessaa. Balaan heddummaatuun, dhukkubni heddummaatuun, miskinummaan heddummaatuun, rakkoon heddummaatuun dilii teenya irraahi. Rabbii keessan araarama gaafadhaa, Rabbiin rooba isinii buusaa jedha Rabbi subhaanahu. San qofaa miti. Wayumdidkum bi'amwaalin qabeenya tokko miti bar. Bilmaal hin jennu bi'amwaalin qabeenya hedduudhaan Rabbi isin badhaasaa. Qabeenya hedduudhaan Rabbi isin qananiisuu ta'a. Wabaniin ilmoo dhabdanii miti kunoo ilmoonni Rabbiin tokkoo miti ilmaan hedduudha isiniif hannaaya. Kanaaf wanni dhaammachuu barbaadu sii fi nutiifillee wallaahi wa rabbal kaaba. Wanni ati addunyaa tanarraa Rabbiin si badhaasee jiru iimaan. Rabbiin qabeenya nama jaalatuuf ni kana. Nama jibbuufis ni kana. Nama isa dhaga'uufis ni kana. Nama isa hin dhageenyeef. Garuu iimaana nama jaalatu qofaaf kana. Ati duraan dursee fuula bareedaa kana Rabbiidhaaf sujuuduun kee kuni qananii qananii oliitii beeki. Wanni guddaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa tanatti badhaasni guddaan namaa kannu iimaana. Wallaahi iimaana guutuu qabaannaan namni sirra fayyaa qabu hin jiru. Namni sirra qabeenya qabu hin jiru. Qabeenyi immoo ati Rabbiidhaaf bultee jennaan waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja. Nama Rabbi sodaate Rabbi furmaata taasisaaf. Nama Rabbi sodaachuu didee hoo osoo biliyoonallee qabaate Rabbiin futuna maal isin jaa bolala qabeenyaa itti galakkisa osoo biliyoona qabuuti rafuu dadhaba. Osoo biliyoona qabu irraa nyaachuu dadhaba. Osoo biliyoona qabu irraa inni hiraara duba. Rabbi Quraana keessa maal jedhe? Waman a'rada an dhikri. Aboo namni narraa garagaltan jaa bar Rabbiin. Namni na salaata kiyyarraa garagaltan. Namni sodaa kiyyarraa garagaltan. Namni Quraana kiyyarraa garagaltan. Namni gorsa sheekootitirraa garagaltan. Namni masgida kiyyarraa garagaltan. Fa inna lahu ma'iishatan dankaa. Aboo namni sun jireenyi isaa jireenya dhiphoodha jaa. Jireenya hiraar. Jireenya hiraar. Jireenya xiqqeenya. Jireenya rakkatuu. San qofa. فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة guyyaa qiyaamaa walitti isin qabna jee ballaa isin goone maaliif atiitu osoo addunyaarra jirtu dhugarraa ballaa if godhe osoo azaana dhageessu salaata didde abboo osoo qur'aana harkaa qabdu qara'uu didde abboo osoo rabbii qabduuti rabbii keetiif buluu didde abboo sheexaanaaf buluu jalqabdeemi rabbiin duba addunyuma tanattuu rabbiin azaaba si galakkisa rabbi akkas hin godhin duuba Tana jalaa bahuudhaaf wallaahi milkii addunyaa fi akhiraa arkatuudhaaf Rabbii sodaadhu jara. Mee bakka jirtu astaghfirullaha wa atuubu ilayhi. Astaghfirullaha wa atuubu ilayhi. Astaghfirullaha wa atuubu ilayhi. Rasuulli keessattuu namni jee Allahumma anta rabbi laa ilaaha illa anta khalaqtanii wa ana abduka وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت Namni du'aa'ii tana jedhe haadha sayyidul istighfaar sayyidul istighfaar du'aa'ii gooftaa araara rabbii sii argamsiistu keessaa namni ganama irraa du'aa'ii tana jedhu namni galgala irraa du'aa'ii tana jedhu yoo du'e isaa fi jannata jidduu du'a malee waa takka hin jirutti jedhe rasuul sallallahu alaihi wasallam. Qabeenya guddaa harka qabdan jaran ifitti wallaaltan malee. Arraan tana namtichi qabeenya guddaa qabu maal dhabee beektaa? Wallaahi gammachuu ati qabdu tana hin qabu. Gammachuun sodaa Rabbii keessa jirti wallaahi. Man amila saalihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayaatan xayyibaa jedha Rabbiin. Nama isinirraa Rabbii isaa dhugoomsee toltuu hojjete dhiiraa fi dhala haa ta'u Rabbiin maal jedhe? Jiruu gaarii isaan jiraachisan. Ana akkasumatti sirraa dhaama. Ayyee. Rabbi subhaanahu wa ta'ala anaa fi atillee jireenya irra caalaa ta'etti Rabbi nu haa jijjiiru. Aamiin. Jireenya dhiphoon miti, jireenya Rabbiin jaalatu. Hagartee nuti qabeenyi barbaaduudhaa miti qabeenyi nu barbaadu. Aboo yoo ati dhakaa guufattee illee dhakaa ol fuute nama ziqee lafa ol fuudhu Rabbi isa godha. Aamiin. Mubaarak kuni beekaa wallahi karaa biraatiin nama community jabaadha beeka. Biyya kana keessatti ani ni hordafa. Yoo namni rakkate, yoo namni du'e, yoo namni dhibame, yoo namni beelawe. Waan biraa dhiisiti. Namni isa baree baree maal jechuun dhagee beektaa dhiyoo tana odeeffadhe. Balbala mana isaa funyoo isaa balbala duratti nama dhukkubsataa fidanii hulaa dura darbanii fi deeman gargaari jaanii. Nama akkanaati. Rabbi guyyaa tokko namtitti takka sababaa isiin adurree amin sababaa isiin adurree. Azzabdeef jahannam naqe. Namtichi takka immoo sababaa isiin saree tokko du'arraa olchitee bishaan obaasteef jannata naqe. Takka sababaa isiin adurree miiteef jahannam naqe. Takka immoo sababaa isiin bineensa saree du'arraa bishaan obaasteef jannata naqe. Ati har'aan tana nama hedduu gargaarta. Galataa fi nimatiin malee nama hedduu gargaarta. Sababaa sanii Rabbi dilii ta'e si haa dhiisuun abdii qaba. Rabbiin sababaa ati nama tokko gargaarte yaadaa muraada kee Rabbi si haa guutu. Haadha warraa keetii ta ilmaan hiwwan beekuullee hin dandeenye ilmaan hedduu takkaa miti, lamaa miti, sadii miti, 12 miti, 20 waliin lakkaa'amu Rabbi isee haa badhaasu. Fayyaa mi'ootu waliin ilmaan iimaana qabu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ahabbu nnaasi ila Allah anfa'uhum linnaasi jedhe. Irra Rabbii biratti jaalatamaan keessan Rabbii biratti nama namaaf tola oolu jedhe. Nama hawaasa tajaajilu. Nama akkasii Rabbi isaa godhamu. Tajaajila ati hawaasummaadhaaf gootu kanaan Rabbi balaa addunyaatii fi akhiraa Rabbi isaa haa cufu. Rabbiin qomatee iimaanan haa guutu. Qabeenya ati barbaaddu laftutti Rabbi si haa. Rakkataa kana namni si bira dhufee rakkatee aboo rakkoo bahee haa deemu. Furmaata argatee haa deemu. UN Islaama Rabbi isa godhu. UN hawaasa guutuu addunyaa Rabbi isa godhu. Qabeenyaanis, jabeenyaanis, iimaanaanis, beekumsaanis, fayyaanis hundaanuu Rabbi si haa guutu. Aboo Rabbi si haa tiisu. Ija hamtuurraa Rabbi si haa tiisu. Ija budarraa Rabbi si haa tiisu. Daqiiqaa tanarraa waan sharrii ta'e Rabbi sirraa qabu. Waan daqiiqaa tanarraa Rabbiidhaan wal si dhensu Rabbi sirraa qabu. Daawwattoota keetis Rabbi kheyrii irratti warri si deeggaru Rabbi isaan godhu. Warra sharrii irratti si deeggaru Rabbi isaan hin godhin. Rabbi isaaniifillee haa dhiisu. Nutiifillee Rabbi nu haa dhiisu. Obboleeyyan keenya Rabbi yaadaa muraada isinii haa gootu. Du'aa'iin musaafira ni qeebalamte amiin jedhi. Rabbi yaadaa muraada keessa Rabbi isin haa godhu. Keessattuu baqattoota Kaayiroo jirtan Rabbi jiruu tana warra injifatu Rabbi isin haa godhu. Warra Rabbiin iimaanaan jiruu tana injifatu Rabbi isin haa godhu. Warra Rabbiin barakaadhaan jiruu tana injifatu Rabbi isin haa godhu. Bakka yaaddan gaha abbo. Namni haga bakka yaade manaa yaade bahee kararra jiru san hin fayyu. Rabbiin bakka isin yaaddan Rabbi isin geesse isin haa fayyisu abbo. Bakka isin yaaddan dhaquu san bakka irra kheyri Rabbi isin haa godhu. Bakka irra amantii teessan irra caaltu Rabbi isin haa godhu. Wal isin haa jaalachisu. Gosummaa fi gandummaadhaan warra wal qoodu Rabbi isin hin godhin. Rabbi wal jala isin haa oofu. Rabbi beekaa keessa warra beeku Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin keessatti aalimottan keessa warra beeku Rabbi isin haa godhu. Isinillee diin isin haa barsiisu. Iimaana Rabbi isin haa guutu. Rabbi isin haa tiisu. Yaadaan waan keessa Rabbi isin haa guutu. Wa salli Allahumma ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Barakallahu fiikum. Hunda keessanuu Rabbiin isin haa tiisu inshallah. Shukran. Ustaaza keenya Ustaaz Naasir hedduu galateeffannaa obboleewwan kiyyaa.